Dhiyoo tana of eeggadhu, dhalaan bineensa taatee jirti, kalee namarra guuran sawa. Akkam akkam? Ata malee kee hunda isaaniittuma deemtaa miti. Hayyee. Eeggadhu. Akkami? Fayyaadha. Akkamiit? Yaa Rabbi Allah, tunis tun yaabo. Kunoo dhalaa hunda kan inni jala hin hafu hunda ni beeka, akka uumaan ta'an harkaan baasanii ni du'a amma kun. Akkasii. Okay, wal agarra. Okay, ciao. Eenyu isiin? Iskuula waliin barachuu turre dur. Ati si takka yoo agarte iskuula hojii baratte akka maal taate, ati dhalaa hundi sin Wajji dabartu. baranna mana barumsaa. Ati harka dhalaa duuta beeka, dhalaa si ajjeesaa. Lakkii, lakkii. Karaa ati haa hunda. Hai. Takka leen karaa si. Hai. Yaa boo, tunis tam. Fayyaadha. Haa ta'an iskuula hojii qarani ta'an akkana tunoo isaa dhufte. Kun harkuma dhalaan na du'a yee akka uumaan ta'a, yaa Rabbi Allah. Guyyaa 2 kan gad. Nalleen dubbistu laal, jaartii illee jettee. Duuma isaatiin arguu jira, akka uumaan ta'a yaa boo. Qonnaa. Tunoo tami. Tana wajjin bara. Isi ati hojii qaraatanii hojii dalaydanii akkam Hojii si ati harka dhalaa duutaan siin jee bar. Nama na beeku ree. Aboo, nama na beeku hin Haan jeenaati. bika dalagatti, haan Aboo, kaduu hojii baran. usu ati hin dubbatini. Maal jechuun? Karaa kanaan kaasee nama meeqa si dubbisaat? Haay. Haay. Argeetiin maal badde? Hayyoo hayyoo hayyoo. Tabaxinaa qabduu haa. Maal badde? Amma bakka dalagaatiin deemaan. Si hojii deemaa maal, ani si hojii deem dalagaa sun harkaa? Bakki dalagaa bakka dhiiraati. Deemi galee kara manaati. Annin deema. Asin Beeku. dhaabbatiin deem kara manaa gale. Yaa Rabbi kaa sittin dhiise, yaa Rabbi Allah sittin dhiise ani. Kunoo amma harka na harkaa baafate irraa idanu maaliin ta'a ammaan? Kunoo hin kaasu, kunoo laal bilbilli isaa kan hin dalagu amma. Na cabe hiyya ammaan tana. Yoo dubritii jeefte. Akkasii dhugaa keeti. Nagaan si qaba wallahi. Nashaat alhamdulillah. Ati na yaaddu ayyee, maaliin godharee anumaa si yaada. Akkamitti si yaadne ay si yaada? Na yaaduu qabda, lifitti anuma qofa si yaadaan ta'u kophaatti. Haa, lakki lakki, suma yaada. Waan si yaadne eenyu yaada'u? Amma akkas hin jee kaa. Bareedaa kiyya, silkiitti si dubbisuullee hin qabu jee. Sa maal ta'ee bilbilli kan kee guyyaa 2n kana hin dalagu? Dalagu hin jiruu nagarree waani. Hayyee. iPhone 14 Pro Max hin fedha, akkam jedhu? Eh? iPhone maaliif fedha? iPhone 14 Pro Max naa biti. 14 Pro Max maali deemna kana gurii akkam si teessa? Homaa lakki nagaya. Duba maallaqa kamiin si bita? Maallaqa isaaf fidanii si bitan sana. Waa takka hin qabu. Lubbuu tiyyaa siif hin kanna naan hin jenne. Lubbuu tiyya siif hin kanna, garuu gaa waa takka hin qabu haa lubbuu walii kannuu fi iPhone bituu waan biraati. Akka maallaqa hin qabne maaniin beekaa bara. Kalee tee naa gurguru. Kalee. Allah lifiifuu kaleen tiyya na dhukkubdi, torbaan takka dura haakima dhaqee dhagaa si keessa jira naan jaan. Dhakaan sun yoo si keessaa beeku naan jaan, addawoo facaasan, mana takkan ijaaraa, fooqiin ijaara naan jaan. Bakka haa ijuma tee naa baasa haa. Amma ijji tiyyatuun diimnee siin agartu akkamitti Ni ta'a. maal sii goytu? Ni ta'a diimeenyuma Tun kana. bu'aan qabdu, namni ija diimtutti hajaan qabu jakka ta'e. Ni dhiqaan. Hai, bakka wanta hunda siin baasu naan jette, siin jaaladhaan ta'e taafaanii takjibaati. Si amma sitti hin kijibnaan dhugumaan siin jee. Mee sirraa gabaabsu. Mee gabaabsu. Akkuma walii galatti qaama kiyya kana guutuu gartee yoo gurguran kaardii qarshii 20 siin bitu. An akka isaan nama dhukkuba qabu nu maaliin jaa'u fi fayyaan qabdu. Si haa baasu. Absee! Absee, kootu! Hee? Kootu! Har'a dhalaan maal taate haalli? Hai. Tuun na yaamti, tunis na yaamti, haalli tun yoo maal feeti? Taan kalee jetti, taan ijetti. Tun lubbuu tiyya na gaafachuun ooltu. Lakki. Allah, gurbaan maal ta'e? Waan meeqa gaafadhee, kalee, ija, miil, funyaan, ilkee takka irraan harkadhu isa kana. Nafsukkaa. Liqeesseetiin irraa fuudha malee. Alla, hojiin ti dharaa miti. Hojiin ti dharaa miti. Yaa kalee keessa guuran. Mee Maal? Numa jirtaa? Maal taate? Kalee sirraan baafne? Eh? Numa jirtaa? Kalee maali? Maali yaa?